Kitaaba sanii arraa ijoollee eebbifna markaza Imaamu Ahmad. Ar'allee borullee qajeeloo dhaggeeffadhu. Ar'allee borullee duniyaa fi akhirattillee furmaanni keenya akka ummata Islaamatti milkiin teenya gammachuun teenya gaaddisa Qur'aanaa jalatti. Inna haadha al-Qur'aana yahdii lillatii hiya aqwam. Haasawa bareedaa, hujii bareedduu, adeemsa bareedaa, ilaalcha bareedaa qabaatuudhaaf Qur'aana wajji jiraadhu. Inna haadha al-Qur'aana yahdii lillatii hiya aqwam. Qur'aanni waan irraa fiinxeetti nama qajeelcha. Waan xixiqqolleedhaa miti. Wama hundarraa'u Qur'aana kana jalatti kabajaan teenya tiifamti. Qur'aana kanaatu kallattii teenya nuu sirreessa. Rakkoo nuti amma mudanne, rakkoo godaansaa, rakkoo baqaa, karaa maleedhaan ijoolleen teenya biyyarraa baatee tuun barahaa adda addaa keessatti allaattiidhaa fi bineensaaf nyaata taate. Tuun ammoo bahar keessatti garaa qurxummiitiif nyaata taate. Ta sanirraa hafte durriyyee raaree keessatti itti taphattee dubra kabajaa dhoorkitee dhiira kabajaa dhoorkitee akka namni beeyladaa gorra'utti miidiyaa fuula duratti wal gorraate. Guyyaan har'arra fashalleen jiruu beeki. Ijoolleen tun baay'inaan eessarraa deemti yoo jedhan biyya naannoo islaamni itti baay'atu kanarraayi. Kana hundaafuu furmaanni keenya Qur'aana. Namni waa barsiiftu kaas keessa jirtu qajeeloo dhaggeeffadhu sagalellee dhaabi amma meenaa siin jee dhaamsa dabarfachuu barbaada. Namni da'awaa godhu kaas keessa jiru, imaamni as keessa jiru, jaarsi biyyaa kaas keessa jiru, dubartoonni kabajamaan biyya tanaaf dawaadhaa ka ganda ufii keessatti hawaasa tajaajilan, dubartoonni jama'aa ansaara dubartoota magaalaa Awwadaay maaddan haraashiidhaa asirraa kaafnee wanni Harargee bahaa fi dhiya jirtu namni ulamaa'ii taate ka Itoophiyaa guutuu keessa jirtu qajeeloo dhaggeeffadhu waan kana. Dhaloota irra dalaynee godaansa seeraa alaa yoo har'a lafaa kaanee hin dhaabne qaanyiin teenya asirraa kaatee ilaa qiyaamatti waliin dhaabbatti. Waan guyyaa tokko khutbarra qaraanii miti kun. Waan guyyaa tokko ana ammaas dhaabbadhee lallabuun furmaata argatuu miti. Furmaanni isiidhaa dhaloota irra dalaguu qofa. Rabbiin deemsa qofa namatti mi'eessee ka deeme maaliin galeen hin jirtu, ka deeme maal argateen hin jirtu deemuu malee jechuudha. Mimoorii deemsaa Rabbi nu keessa kaa'ee ilmoon garaa gabbuutelleen silaa dubbattee nin deema jetti. Kun immoo akka hawaasatti, akka diinitti, akka ummatatti illee fashala malee takkaa milkiin takka keessaan argan. Namoota muraasa akka harree adiitti waan kana keessaa najaa bahe tokko tokko laallee irraa hafaan sanumaan imala irratti dhumne. Namoonni use malee madaa tanaan namni hin tuqamin numa takkata biyya tana. Ilaa yoomi usiinsi kun? Ilaa yoomi? Dhaloota irra dalaguuf yoo qaamni sadeen kun wal gargaare, sheekni, manguddoon, dubartiin, hawaasni yoo wal gargaare malee khuxbaan tokko lama bu'aan inni fidu hin jiru. Akka Harargee bahaa fi dhihatti, akka ummata Itoophiyaa fi Oromiyatti guyyaa har'aa kana booda dhaloota irra dalaynee hijiraa fi godaansa seeraa alaa ka karaa malee ummata fashalse ummata irratti dalaguun dirqama taha kana isinitti gabaa. Osuma Qur'aana qaraanuu abdii dhabnee rizqii Rabbii gabrootaa kenna jechuun nu harkaa facaatee carraa fi hireen qajeeloo dhaggeeffadhu. Wamaa min daabbatin fil ardi illaa cala Allaahi rizquhaa. Carraan qoonni hireen qooda Rabbiiti jechuu wallaallee ijoolleen teenya hiree barbaada. Keeniyaa fi Yugaandaa fi Misra tattaa'uu jirti. Maal gootan? Carraa eeggannaa jedhan. Hiree carraa eegganna jedhan. Ee miskiina wallah. Amma sii gala waan hin jiru kun. Maali jennaan hiree hiree duraa bade jedhan gariis. Hoggaa keezii wayii dogogol. Hiree duraa bade. Hiree eeggatu jira. An kana dhibe. Hiree bakki itti eeggatan Keeniyaa fi Yugaandaadha. As hin jirtu hireen. Eenyutu hiree godaanan maleen argatan eenyutu je? Ilmaan dilli biyyaa bahe kun amiin maal jeenaan jii seenaafiin dubbadhaarraa. Gariin dhiibbaa haadha fi abbaatiin deeme. Ilmaan abaluutuu deemanii deema. Ati asumaa teessee ija nu qotta. Ijoolleen namaa yaatee biyya maarroo jirti. Haadha abbaatu dhiibee oofe garii isaanii. Awwaalchallee dhabnee lafee isaanillee dhabne. Lafee dhabnee beek. Lafee qofaami ka du'ee kalluunni nyaate irra wayya. Ka namni qaanyii duniyaa irratti irra dalage irra ka kalluunni nyaate sanii irra wayya. Dubra keenya ka akka malee namni irra dalage karaa kanatti sanirra ta garaa qurxummii jirtu irra wayyaa beek. Maqaan du'u irra mataan du'u wayya jedhan. Rakkoo kana hunda furmaanni keenya Quraana. Hayaa fi kabajaa nu keessaa xiqqaataa deemtu. Dubri xixiqqaan kun akka nama waa marfee wayii diranitti sammuu garaan galtee wanni isaan fakkeessa wanni isaan godhataa deeman nama rifachiisu. Dargaggeessi kabajaan xiqqaattee safuun xiqqaattee duulli sooshaal miidiyaa mana nu seenee deeraa seenee Ijoolleen xixiqqoo irra guddaan dubri maal yaadda jii gaafadhu amiin maal jeenaan jii dubra amma amata 16 17 gahe kuni mobaalii mobaayila ismaartii tokko silaa argatee duniyarraa sanii malee hin hafnetu. Koleedara waan qabnu itti baafnee tolchine kana keessa deemuu nu dhoorkanii namni kararra dhaabbatee. Ee miskiina wallaahi. Karaa miilarra fuudhuu dhabne nuti. Karaa bitaa fi murga dubraa fi dardarri guute. Amma sii galaa. Maal godhaa jiran? Duula hayaa kabajaa balleessu. Duula shiifa nama yaafachiisu. Duula kafana nama facaasu. Odoo nuti hin beekin duulli nu duule. Kabajaan haawwan kun amata meeqa irratti wareegaman sun gabbu'aa deemte. Furmaanni kanaa adabaa fi akhlaaqa fi naamusa ummata irratti xiyyeeffatu yaa sheekkotii yaa darasoota. Ummanni tokko kabajaa qaba. Ummanni tokko safuu qaba. Ummanni kabajaan ummata taya. Ummanni safuusaatiin ummata taya. Ummanni kabajaa hin qabne ummata ta'uu hin danda'u. Ummanni safuu hin qabne ummata ta'uu hin danda'u. Kana ummata keessatti eeguudhaaf wareegamni ulamaa'ii fi darasootaa fi nama da'waa godhu waan halkanii guyyaa hirriiba nama dhoorgu qum fa'anzir waan jaan. Kana tiisuudhaaf wareegama kafalanii kabajaa ummataa eeguun dirqama. Akkaataan fuudha fi heerumaa qajeello dhaggeeffadhu. Namni ibidda kanaan hin gubamin hin jiru beekaatuma use malee namu. Dubri osoo waa laallatuu hin geenye osoo hin bilchaatin osoo sammuun siituu hin bilchaatin kijibaa fi olola Janaajjanaa halkanii guyyaa addan dhaabban. Kijibaan namni afaan dhadhaa ka garaa dhagaa, ka afaan daymaa ka garaa hargiisa. Cubbuun tun dubra kanarra dalagamtee dubri amata diiddaman guutiin haadha abbaa didee mucuma mataa ciraaroo tokko qabatee jala deemte ni deemen maarroo deemte ol deemte gad deemte eeka ee miskiina wallaahi. Haadha abbaan waan godhan hin qabanii deemte deemen waliin deeman akkana deemaa beek deemte jala deemen wajji deeman maal goona rakkii wal sattaruu gaariidha ni hidha ni hiina baatii 5 booda biciyyoo ari'anii mana deebite. Katabinaa siimaa qaceellotti abba hanga feete dhoysaa ooltullee sumaatutti waxalamatu. Odoo filmaata hin gahin, odoo haadha abbaan mari'atin, odoo sammuun hin bilchaatin gara agarre fiignee oduun hin dhaga'u. Ju'ulleen hin sodaadha mee waa garii beekatuma dhiisa. Gandi hiikkaan itti baay'atte eessa? Silaa gurra si himaa beek. Batachaan asiin nu geesse. Batachaan nuti batachinu. Waan tokko odoo hin laallanne jala fiiynu. Booddeen isiidhaa akkana taate. Ijoolleen asitti jiruun fashalte tun, ta bultiin fashalte tun, hiree haa barbaaddattu jennee waan qabnu itti baafnee tikeeta irraa murree Keeniyatti ergine. Achittis namuma rakkoo rakkoon wal'aane, namuma dhukkuba dhukkubaan wal'aane, inumaa haadha jalaa baateehu juuza biroo eegalte ammas. Akkana fashallee hafe. Furmaanni kanaa Qur'aana malee hin jiru. Gamana deebinee ilmaan irratti haa xiyyeeffannu yaa haawwan keenya, yaa dhiira teenya. Dhiira maaltu as jiraami? Miskiina. Hoggaa muhaadaraa fi walga'iin akkanaa dhufte. Darasoota fi sheekkotaa fi haawwan keenya qofaatu addaraasha kana keessa jira. Namni ijoollee tanarraa gaafatamu amma dhiirti Ani laal shakkii takka hin qabu namni fuula kiyya duraa mul'atu kun irra hedduun isaa nama ijoollee mii jaartii hin qabnetu. Ani kanattin haasawa guyyu eessan dubbiin tiyya fiixa baate. Waan ijoolleti dargaggeessatti waan ilmaanii hoggan haasawe mee manaama moo zaahira kunam. Kana wanni ol ba'uu nu dhoorka. Du'aayii teenya ta aaminii dhabdee jee jaarsi tokko. Du'aayii teenya nuti goonee namni aamin nu jalaa ji'uu dideetu laga keenya kana gad bu'ee jimarra qubatee mukarra qubatee digaluu ta'ee jedhu. Ee miskiina kabiira wallaahi. Basii galee digaluu taate jedhu. Eenyutti haasawaan? Ijoollee darasootaatii fi dargaggeessaa jira as keessa. Kunoo haawwanii jira haawwan kun kophaa maal godhame? Hin jiru abbaan hibee. Abbaan guyyaa rakkoon buute qofa lolata. Zamana dheeraa kana taa'ee dhaloota irra dalaguun dirqama. Dhaloota irra dalaguudhaaf ammoo karaan furmaataa tokkichi jiru qajeeloo na dhaggeeffadhu. Markaza Imaamu Ahmadii fi ka isa fakkaatu ka amma ilmaan 500 keessa jiru furmaanni keenya karaa tokkicha kana. Markaza kana bakka goonee akka ijoolleen teenya bal'attee qaraatu maallaqni reefu asirraa himamu sun dhaggeeffadhaa warri warri majliisni dhimma islaama magaalaa maayaa majliisni magaalaa awwadaay ka magaalaa haramaayatis odoo achi keessaan ba'an Dirqamni dachii tana bituu warra san irra jira. Hawaasa magaalaa Maayaa, Maayaa jechuun akka Shaggar jechuuti. Nama hin beekne barbaaddadhaa nama biyya hin beekne. Dachii tana bituun Maayaa keessaa ba'uun qabduu siin jee. Allahu akbarii yataamaa tanallee hin barbaadu beekan. Allahu akbarii yataamaa dubbiidhan dheessan dubbii jalaa ba'uuf miliqan. Firraa dhiifadha feetus jii feetus dhiisi. Dachii tana bituun majliisa magaalaa maayaa qabdi. Kalee eegalamee jira. Ganaa awwadaay ni dhageessanii mi isin? Isin duraan illee isin hin shakkuu beeka. Namuma na fakkaatu warruma Aadam kanaa garaa na gube malee isinii mii beeka. Gizee garii jara kana dhiisee isinin waa dhaamuu na barbaaddi qalbiin gizee garii. Har'a nuti akka akka maayatti maayaa siiti ee miskiina wallah maayaa siiti shaggar siiti maayaa siiti maayaa siitiin hawaashii gadiif maayaadhaa beek Dachii tana yoo namni nutti sharrake namni biroo fedhii isaatiin yoo dhufe malee biyya tanarraan isin godaansisee xarafa isin galchaa beeka. Yaa sheekoo sa magaala nuu duute yaa sheekh ati biyya guban qabdu awwadaay waa ta duriitiimi namni ufiifuu maal nyaannee bulla jechuun jira. Yaa sheekoo biyya quban qabdu nam tokko jechuun ni mala. Guyyaan har'aa guyyaa kiisha keenya Rabbi irratti lakkooynuu miti. Guyyaa hanganaan naa hafee hanganan qabu Rabbiin jennuu miti. Guyyaan har'aa guyyaa Qur'aana Rabbiiti.